Dhaggeeffattoonni oduutiin jalqabaanii naannoon uummattoota kibbiliti Itoophiyaa ifaatti arrondaa'e. Naannoo Itoophiyaatti 11ffaa ta'ee hundeeffamu kuniin har'a ifaatti heer mootummaa ragaasifachuun hojii jalqabe. Hundeeffama naannichaa jalqabirra kaasee hordofaa akka turee fi hojii gaggeessan wajjir piroojeektii murtoo uummata kan ta'an miti quba diruu afaan hojii naannoo haaraa kan dabalatee haala hundeeffama isaa akka naannootti hima. Naannoon haaraan kun ifatti jalqabeera. Heerri mootummaa naannichaa ragga'eera. Afyaa'ii fi ittaanaan afyaa'ii akkasumas pirezidaantiin naannichaas filatamanii sirni alaabaa naannichaa fannisuu fi aasxaa naannichaa ifa gochuu gaggeeffameera. Heera naannoo haaraa hundeeffame kana wanti adda godhu teessoon naannichaa magaala tokko ol ta'uu danda'a kan jedhu raggaasifameera. Haga ammaatti magaalonni 4 teessoo naannichaa akka ta'aniif dhiyaataniiru. Wantoonni bu'uuraa akka moggaasa naannichaa, afaan hojii naannichaa, teessoo naannichaa, aangoo qoqqooddachuu, alaabaa fi aasxaan fedhii uummataa irratti hundaa'uun qorannoon gaggeeffameetu murtaa'e. Caasaalee naannichaa hunda keessatti afaan Amaaraa akka afaan hojii naannichaa ta'u murtaa'eera. Naannoo kana keessaa bakka hundaa akka walii galan taasisuu waan danda'uuf afaan Amaaraa filatameera. Haa ta'u malee afaanonni biroo kan uummattoonni naannichaa dubbatan mana mareetiin yoo murtaa'an ammoo carraan afaan hojii dabalataa jiraachuu malu ni jiraata. Tajaajilli mootummaa fi humni nageenyaa itti aansuun gurmaa'aa adeema. Naannoon uummattoota kibbaa godinaalee 5 walitti makuun kan hundeeffame yoo ta'u godinaalee Oomoo Lixaa, Beenchi Shakkoo, Kafaa, Dawuroo fi Shakkaa akkasumas aanaa addaa Koontaa keessatti argamu. Abbaan artist Jaallee Amantee yookiin Kabbitoo maanguddoon gan 70 kan ilmi isaa miseensa Wooboo jedhamee torbaan dabree to'annoo poolisii jala baafamee humnoota nageenyaan ajjeefamee jedhmaatiin isaa waan Kabbitoon jedhee fi himannan wal fakkaatan kanaan dura godinaalee Horoo Guduruu Wallaggaa fi Shaawwa Lixaarraatti maatii fi firoonni dhiyeessan walitti qabuun hirpha gammachuu kan qopheesse. Obbo Amanteen torban lama dura humna nageenyaatiin qabamuun kaampii poolisii humna addaa Oromiyaa magaalaa Garba Gurraachaa keessatti hidhamanii akka turan ilmi isaanii Jaallee Amantee Kabbitoon BBC'tti himeeramu. Kan ajjeefaman bakka manneen baay'atan daandii irratti ganama keessaa gara sa'aatii 12 walakkaatti ta'uu dhageenye jedhe. Torban lama dura mucaankee waamuudhaa bosona jedhamee sababa mucaa isaatiin hidhamee ture torban lamaan irra sanboota mana hidhaa tursiisanii deeggartamanii hidhaa keessaa baasanii karaarratti ajjeesanii sa'aatii dheeraadhaaf akkas gara sa'aatii 5 akka reeffi hin taane dorganii nama guddaadhaa kan reeffa isaa xiqqaasee jedhanii gaafa deeman isaanuu sa'aatii wayiitti fidamanii jedhame namni jaarsummaa deemee gaafachuu dandeenye awwaala isaarrallee gaafachuu dandeenye waaqan beeka guyyaa tokko namni kana godhe kan harka isaan nama. Jaalleen sababa obboleessa isaanii kanaan hundi isaanii qaama nageenyaan akka barbaadaman himee sirna awwaalchaa irrattis akka hin hirmaanne dubbateera. Obboleessi isaanii waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan Itiyoophiyaa shororkeessummaan farrajetti kan makame waggaa 2 dura ta'uu himama. Taatee kuyyuutti mudate jedhame kana ilaalchisuun qulqulleeffachuudhaaf yaalii BBC'n poolisii dubbisuudhaaf taasisee milkoofne. Kanaan dura garuu poolisiin himannaa kana balaaleffateera. Kanaan dura Komishinii Mirga Namoomaa Itiyoophiyaa tarkaanfiin seera kabachiisuu Oromiyaa keessaa karaa seera hordofeen ta'uu qabaa jechuun qeeqaa tureera. Himannaa mana hidhaatii baafamanii ajjeefamne jedhu kana duraan godina Horroo Guduruu Wallaggaa, Shawaa Lixaa fi kaanittis dhagahamaa ture. Baatii muraasa dura maanguddoon obbo Moosisaa Lammaa jedhaman magaala Finfinnee naannoo Atoobistiraa jedhamee beekamutti qabamuun hidhamanii gara Abuna Gindabaratti geeffamuun akka ajjeefaman maatiin ni himu. Himanna namoonni to'annaa seera jala jiranii baafamanii ajjeefaman jedhu kan irra deebiin dhaga'am kun dhugaa miti jedhu dubbii himaan paartii badhaadhina Oromiyaa obbo Geezaachoo Gabbisaa. Gochoota suukaneessoo hidhattoonni Wooboo kan mootummaan Abbaa Oshanee ittiin jedhuu fi shororkeessummaan farajee uummata irraan gahan miidiyaan qoratee gabaasuu akka qabu himu wangaan kunin taatee godina Shaawaa Kaabaa kuyyuutti raawwatee akka quba hin qabne dubbata.
ammayyuu taanatti dubbis. Gaafa jimaataa torbanuma darbee jechuudha godina Shawaa Kaabaa aanaa Kuyyuu magaalaa Gabra Gurraachaatti kaampii kan poolisota Oromiyaa jira. Achi keessatti maanguddoo ganna 70 kan 72 hidhamanii turan baafamanii humna poolisiin akka ajjeefaman maatirraa dubbisnee turre. Poolisirraa yaada argachuu dadhabne garuu himanni wal fakkaataa bakkeewwan garaa garaattis mudataman hidhaatii baasanii ajjeesuu bakka buufata poolisii yookiin immoo kaampiitii fuudhanii ajjeesuu irra deddeebiin mudata. Akka paartii biyya bulchaa jirutti maadha deebiin keessan kun hangam seera kabachiisuu keessatti fudhatama qaba? Qabatamaatti waan amma kaastu kan insidentii tokko kan kaaste kana quba hin qabu. Irra guddeessa iddoo dubbiin kun irraa dhufutti qaamni nageenyaa jiru ibsa gaarratti kennuun barbaachisaa ta'a tokko. Lammata waliigalas akka naannootti qabatamaatti kan beekamuuf fudhatamas kan qabu tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu. Tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu immoo yeroo ammaa addattiyyuu labsii yeroo tattamaa keessatti illee ifatti kan taa'een jira. Yeroo tarkaanfii fudhachuuf deemnu ragaadhaaf haala qabatamaa lafarra jiru irratti hundoofneet irraan kan hafe calluma jedhamee akkasumaan karaa seerarraa maqeen faallaa seeraatiin wanti fudhatamu tarkaanfiin tokko yoo akka jiraatu mootummaan hin eeyyamu hin jirusi. Garuuti maaltu jira naannoo Oromiyaa keessa kan jedhamu irra guddeessa olaan uummata burjaajessuuf yaaluun qaamolee adda addaatiin tarkaanfachiifamu miidiyaaleettis hin dhufa. Daa'imni kichuun duutu haati bakkeetti haftu abbaan ijoollee irraa ajjeefamu ajandaa ta'an jiru. Amma kan ajandaa ta'u dhimma tokko kaasanii mana sirreessaa akkasitti akkas ta'e maalii kan jedhu kana jira. Kun ololaaf kan fayyadamaa jiranidha. Dhagaa jira waan tokko aanaalee adda addaatti namni qophaa'ee yeroo ammaa akka kana hojjetaa jirullee adda baafachaa jirra. Uummanni maasaan isaa gubataa jiruuf qe'eensaa manca'aa jiru. Humna badiitiin tarkaanfii irratti fudhatamaa jiruun beeka. Eenyu akka irratti fudhatu haa ta'uti garuu sababoota hin jirre uumanii ajandaa gochuudhaaf isatti fayyadamuudhaaf tarkaanfiin humni shororkeessaa kanaan fudhatamaa jiru akka beektan asumaan yaadachiisuu barbaade. Kanaaf namni mana hidhaatee fuudhamee ajjeefamaa jiru hin jirudha yaadi keessan? Inni kun kallattii mootummaas hin ta'u boris ta'uu hin danda'u. Dhaggeeffattoota namoota gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii dhaabbanni qarqaarsa idil addunyaa Ameerikaa gabaasaalee dhaabbatichi Itoophiyaa keessa bahaa jiran jedhan kuffisuun hojii isaa Itoophiyaa keessatti akka itti fufuu BBC'f mirkaneessa. Jarmiyaan gargaarsa biyyattii USAID nyaata yeroo hatattamaa dabalatee qarqaarsa haalaan barbaachisaa ta'an kaab biyyattiitti dhiyeessuu itti fufnee jedha. Mootummaan Faransaay lammiileen isaanii Itoophiyaa keessaa akka bahan gaafata. Asiin dura biyyoonni akka UK, US, Kanadaa, Raashiyaa fi kanneen biroo lammiileen isaanii akka bahan gaafatee ture. Kun erga humnoonni TPLF gara Finfinneetti dhiyaachaa jirraa jedhan. Burkina Fasotti haleellaa raawwatee namoonni 19 lubbuu isaanii dhabuu himan. Isaan keessaa 9 loltoota mootummaa yoo ta'an 10 ammoo namoota nagaa jedhan. Eegi gannaa 2017 haleellaa gareen hidhatan raawwataniin namoonni 10,000 lakkaa'aman du'uu himan. Kenya fi Ruwaandaan tallaalii COVID-19 ijoolleef kennuu eegalan. Ruwaandaan ijoollee gan 12 ol tallaaluuf Keenyan garuu ijoollee umrii 15 irraa eegalti. Mootummaan Keenyaa jedhuuf keessa namoonni tallaaliin fudhatin konkolaattota uummata dabalatee bakka hedduu irraa akka dhorkaman ibsi. Dhiyeen kana hayyoonni Oromoo walitti dhufuun Koongireesii Oromoo idil addunyaa hundeessuu ibsan. Dhaabbati ammaatti bakkoota 80 ol qabu kuniin waan egeree tilmaamuun uummanni Oromoo Itoophiyaa keessatti mul'ate kabajamee gaaffiin isaanii akka deebituuf gochuuf deemaa jedhan. Dhaabbati kun maal milkeessuuf hundeeffamee jedhee pireezidantii isaanii Dr. Hussein Kaadir gaafadhe. Koongireesiin kun maal milkeessuuf hundeeffame? Kaayyoon inni hundeeffameef maali? Koongireesiin Oromoo idil addunyaadha. WOC World Oromo Congress walitti dhufeenya hayyootaati, walitti dhufeenya beektotaa fi diiyaaspooraa Oromoo addunyaa irra jiruuti. Uummata Oromoo kanaaf waan isa barbaachisu qaama dintaa fi gaaffii Oromootiif qabsaa'u hundaa gargaaruuf, bira dhaabbachuuf, tumsuu fi akkasumas egeree boruu Oromoo haala qulqullaa'aa ta'een define godhanii uummatattis qabsaa'otattis garsiisuudhaaf kan hundaa'edha. Hunda caalaa Oromoon tokko ta'ee gaaffii isaa bifa qindaa'aa ta'een sadarkaa addunyaatti isaa ta'u biyya sana keessatti dhiyaachuu of ta'ee mul'achuu fi of ta'ee dhaabbachuu akka danda'uuf gumaata hayyoota irraa barbaachisu kennuudhaaf kan hundaa'edha. Uummanni Oromoo gaaffii isa kan gaafachuu fi waggaa hedduu fi qabsaa'aa ture. Amma koongireesii kan hundeessuun maaliif barbaachise? Akkuma ati kaafte uummanni Oromoodhaa yeroo dheeraadhaaf qabsaa'aa ture. Gaaffii mataa isaa qaba biyya sana keessatti. Waggaa 150 kaasuu dandeenya. Sana boodas waggoota
waggoota 50 kaasuun dandeenya cehees waggoota 27 baroota dabran sadiin keessatti gaaffii gurguddaa qaba. Gaaffii siyaasaadhaa qaba, gaaffii diinagdeedhaa qaba, gaaffii abbaa biyyummaa qaba, gaaffii aadaa, gaaffii afaanii, gaaffii argitee ofiin bulchuudhaaf danda'uudhaa, gaaffii sabaaf sablammoota biroo wajjin wal qixa ta'ee jiraachuudhaa kaasaa ture jira. Kunis akkuma yaadattu sochii qeerroo fi qarree Oromootiin akkasumas uummata bal'aatiin gaaffiiwwan sun ciccimaa dhufe mootummaan waggaa 27f dararaa hedduu keessaa ture jijjiiramee hafuurri yookiin qilleensi jijjiiramaa tokko dhufee waadaan galamee ture. Garuu ammaas gaaffiiwwan sun osoo hin deebi'in gara biraatti deemame sun uummata Oromoo biratti gonkumaa fudhatama argachuu hin dandeenye. Kanaafuu rakkoo biraa, dararaa biraa, hidhaa, ajjeechaa, gadadoo waan akkasii keessa seenee sadarkaa argitee gaaffiin uummata Oromoodhaa dagatamee turan irratti uummanni Oromoo komii fi aarii guddaa qaba. Nutis akka hayyoota Oromootti uummata kana qabsoo isaa gargaaruuf bira dhaabbachuudhaaf kallattii jiru itti agarsiisuudhaaf akka hayyootaatti waan nutti mul'ate lafa kaa'uudhaaf gargaaruudhaaf kan uumamneedhaas. Biyya san keessatti Oromoon utubaa guddaadha. Utubaan faawundeeshiniin inni irra dhaabbates Oromoodha. Kanaafuu gaaffiin uummata Oromoodhaa deebi'uu qaba. Nutis kanuma gargaaruudhaaf bira dhaabbannee qabsichi itti fufee jira. Garuu ammoo firiin isaa yeroo 2-3 haala hin taaneen harkaa fudhatamee jira. Kun akka nutti hin deebineef Oromoon afaan tokkoon qaama tokko ta'ee gamaa gamana fiiguu dhiisee walii wajjin dhaabbattee gaaffii isaa diffaan godhatee akka deemuuf hayyoonni Oromoodhaa gargaarsa gumaacha barbaachisu kennuudhaaf kanas baanedha jechuudha. Keenya magaalaa Naayiroobii waggoota 15 oliif ka jiraataa ture Samson Tekle Mikaayil jimaata dabree ergaa poolisiin ukkaanfamee eessa geeffamee agammaa hin beeku jettaati warri isaa aadde Milaan Halifoom. Obbo Samson daldala Keenyaa fi Itoophiyaa keessatti lammiilee Itoophiyaa fi Eertiraa biraatti hedduu beekama. Haati warri isaa turtii BBC waliin taasifte maaltu akka mudatee akkanaan ibsiti. ዓርብ ዕለት ሩብ ጉዳይ ለ12 ጅማታ ገልገለ ሳቲ ናኖ ለማ ሩብሩት ናፍ ብልብሌ ነሞኒ ንህም ቤክኔ ሚዳ ሰራንጋ አከጅረኒ ፊ ኮንኮላታ ሳ ኬሳ ጎቶተኒ ባሰኒ ኢሰ ፍደቻ አከጅረን ሂርዮታ ኪየቲና ፊ ሚናን ጀዴ ጉያ ሰነራ ካሴ ኤሳ ከጅሩ ኤሳ ከጌሰኒ ፊ ልቡን ጅራቹ ፊ ዲሱ ሳዩ ዋንቲ ቤክኑ እንጅሩ ቡፈተ ፖሊሲ ኪልማኒት ሪፖርት ጎኔር ቆረቻ ጅረ ጀዱ ዴቢዮ ማኖ ፍንከኒኒ Imbaasiin Itoophiyaa hangan himuun olitti nu gargaaraa jiru. Isaan akka hin taanee fi isaan bira rakkoon tokkollee akka hin jirre sirriitti natti himanii wanta danda'an hundaan akka na gargaaran naaf ibsaniiru. Kan na gargaaraa hin jirre mootummaa Keeniyaadha. Viidiyoo waraabamee gadhiifameen hidhattoota mootummaadha jedhameera. Kanaaf kan itti gaafatamu mootummaa ta'ee furmaanni hin jiru taanaan biyya kana keessa jiraachuudhaaf nageenya kamitu jira? Kanaaf ulfaataadha. Wanta jedhan keessaa tokko wanta Itoophiyaa waliin wal qabate jira. Kanaafidha kan nuti qabnee jedhan. Garuu hamiidhumadha. Tarii kallattii jijjiirsuuf ta'us danda'a. Saamiin jireenya dhuunfaa isaa keessatti nama wal dhabeeruun qabu. Nama nagaadha hunda waliin nama waliif galudha. Hojiin isaa ammoo gaazii ittiin bilcheeffatan bitnee LPG keessaa hojjenna. Itoophiyaa Finfinnee fi Bishooftuu keessatti hoteelotaa fi warshaalee raabsina. Kanaan wal qabatee wanti rakkoo nutti fidu jira jedhee yaadu. Akka maatiitti nu yaaddeessa. Saamiin ijoollee isaatti baay'ee dhiyaata. Amma ijoolleen nyaata nyaachaa hin jiran baay'ee ulfaataadha. እና ይሄ በጣም ከባድ ነው. Dhaggeeffattootteen sagantaan har'aa ganuma nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin